harra namota zain isani mallaqa jala nyaatu akka itti ufirraa dhaaban itti mul'isuuf deema kottana wajjin tura. Tokkoffaa isin mana bilbilaa dhahitanii eegasii murabbaa barreessitanii murabbaa kana koppii gootan isin barbaachisa eegasii waan isin barbaachisuuf murabbaa kana koppii gootanii keettan. Chibooda najmaa 9:5 murabbaa jettanii barreessitanii bilbiltanii eegasii langweejii filattanii tokkoffaa arabiidhaa lammaffaa ingiliffaa kafeetanii filattanii nuti lama jennee barreessinaa eegasii ergina seendi jennaan. Eegasii lakkoofsa 4 barreessitanii ergitan. Amma murabbaa awwala koppii gootan san asitti coqaastanii eegasii harcaastan eegasii ergitan. Amma asirratti lakkoofsa 3 barreessitanii ergitan. Amma bakka kanatti wantoota isin bilbila keessanirratti hidhame beekaan hiitanii yookaan tasa isin jalaa hidhame wantootni hidhame asirra jiraa mallaqa ji'aan yookaan torbaaniin akkuma inni dhumateen isin jalaa murata. Wantoota kanneen balleessuuf lakkoofsa isaa kan isa bira jiru fakkeenyaaf amma kaawwalaa kunii daqiiqaa 500 shabakaa mararratti naa bilbila. Lakkoofsa 1 jennee barreessina. Kan amma ifii hidhadhe ani balleessuun eeduu garuu isin mul'isa. Amma maal naan jedhe asirratti ati shuuriidhaan waan kana balleessuuf akka itti bate hadifaadashee yoo isin balleessuu barbaaddan lakkoofsa 1 barreessitanii itti argitan akkanatti bade jechuudha. Hundi isaatu akkanuma nizaamni isaanii lakkoofsuma bira jiru san filattanii eegas itti argitanii duubatti deebi'uuf ammoo duwwaa barreessitanii eegas seendi jettanii duubatti isin deebisa 1rraa jechuudha. Akkasumatti eegas ergitanii 4 jettanii murabbaallee asumatti lassaqtanii eegas achi booda 3 jettaniin haaluma saniin. Wantoota jiru kan hafelle isinii mul'isaa kabade ammoo hin baasu jechuudha. Eegas kalammaffaatti tartan takka tartiiba isaatiin akkasumatti tartanii hunda isaa ofirraa balleessitanii akkanatti mallaqa akka inni nyaanne ofirraa dhaabuu dandeettan akkasanii galatoomaa isin jira. Eegas emeelii keessan ka paaswordii yoo dagattan itti isinii erganii akka dandeettanii deeffattaniif itti galchitan jechuudha. Haala saniin waatsaappii kan biyya alaatiin lakkoofsa biyya alaatiin itti fayyadamuu dandeettanii akkasanii galatoomaa isin jira.